Firii waan ta'a. Hin fuudhin isii. Saboo idaanii jaalata. Eenyu ammoo? Maal itti godhaa hin heerumaa Inni gisee du'e. Arrabsa jirti Hin bara. dhaala jechuun. Laala. Hin jiru kana. Silaa zakkoon nan fudhatte. Dhiifama wajjin yoo du'e ka silaa dhaalmaa qabu anaa miree. An badala hiisi dhiise. Yaadifteer taa'e. Dhiise immoo. Biraa isa wajjin dhaqa kana ciisaa. Ammoo bakka isaa isii dhaali ijoollee teenya hin dhiisu. Ijoollee Amma- amma ijoollee fudhadhu haa. Isii Ammaatu qabatu. jikki Maaliif ijoollee isin Maal jaa? feeti? Maaliif isin jaa? Ijoollee argatu kaa. Maali Laa, adeerri hin argatu jiru? maal? Mana qabaa. Adeerri hin jiru. Mataa keessa gaddaa guddisa ijoollee. Hin ta'u inni kas Hin ta'u. Hin ta'u ta ijoollee anuutti anuusitti hin dhiisu Jiraachuu ijoollee. falaara. Maali? Anuu sitti Maali dhiisu beektaa rakkoon? ijoollee. Waan kana beeki nama lafa wal ta'etu muka hojii koraasanii beekte Dhugaa. yoo inni du'e adeerri dhaaluun dirqama. Sii dhaalin Badala ilmaan ana fudhadhu silaa dhaalu sanii obboleessa rabbiiti halaala wal jaalala wal qabeenya ati dhaali ijoollee teenya immoo Deema cinaa akkaan taasisu akka malee hin Idaa taatu. deemchina alhamdulillahi rabbil alamin hedduu takkaan rabbii kanallee galata galateeffadha. Hammeetu taatuutu alhamdulillahi rabbii tokkicha akka fedhe qaba rabbiin arra ijoolletti yeroo meeqa ijaan arguu dhabeetiin hoggaa meeqa hoggaa meeqa keessa arra rabbiin harka deebise isinillee galatoomaa rabbii wajjiniin. Galata irraa. Rabbii gaditti isinillee isiniin galatoomfadha. Odoonii fi ani ilmaan kana dhalee guddisee baatii 9 gara ba'adheetiin ilmaan kana hanganaan ga'e baatii meeqa ga hangi inni ilmaan kiyya jee jala deddeemu san iddumaanii fi geeleen tiyya bakka jirturra ol garagalti sani kannaaf ilmaan kiyya kun adda ba'uu eegallee. As garagalee ilmaan kana namaafiin kannaa ilmaan an baatii meeqatti akka baastabboora baafnaa fi viidiyoo isaan haasawaan arku jiraa kan baastabboora baafnee fi fuunaa ilmaan jechuu jiran. Caalaan ammoo Nageya barbaannaan bakka jirutti nageya isaatiin adabaan taa'e taa'uu baannaan hojiin garsiisutti hin jira waa hunda takkittiin duraa ilmaani ilmaan na harka ga'e isinii wajjin isinis na wajjin itti dadhabdanii na hojji ga'is na wajjin fuutan maashaallah galatoomaay ol taatu too furmaateen mataa siitiif ni qabbanoyti ni arkatti waan isin barbaaddu juwaadeenis kan xarrabdee aboo zakkoo achiin baate Zakkoo jee deebi'ee maal jesa maasis yaa zakkoo yaa rakkat yaa rakkoo jee rakkina isarraa hin baasin Yaa rakkoo yaa shayxaan achiisuma jirtaayi. Rakkina isaatu itti jira kan lubbuu bakka kaa'u dhabee nama maqaa balleessuudha asii fi baadiyaa jidduu deemu. Fadhanii jiranii Tana barfadhanii. jambi eenyu isa qiqqee baadiyaatti isa galche rakkina isaati. Oo tana taatuutu Caalaan adaba keetitti akhbaara keetiis guututti qubaan qaba nagee keetiin teessu teesse manaan jijjiiradhettee laffaatee olii gad deemtee aakhira nihaayaa deebitee asitti lafa dhooytee atii taa'ee kaameraa kaayyattee furmaatee fi juwaadee faarsitee nama miidiyaa irra jiru hordoftoota keetiif yaada barfachifte haammi Maal beektaa asirratti Yaada barfachu jira. mana jijjiiruu daran odoo sammuu isaa jijjiiree bareeda. Sammuu isaa silaa jijjiirrate. Qabu wala wala. Yaada bareeda dubbatte Maaliif wallaahi. maaliif waan kana jaa Silaa jijjiirama mataa isaatii fide. mana jijjiiruun Esh faayida mana jijjiiruun? mana jijjiiruun sa'aa salphaa nama fudhata. Sammuu fi jijjiiruun ammoo Dhuga. amata dheeraa si naanneessa. Amata dheeraa si furata. Maaliif ifin naanna'u jira amma. Mee namni kuni Baadiyyaa baadiyyaa dhaladhuutii magaalaa guddadhuun sun bar du'aa ajaa'ibaati. Maaliif waan kana jaa beektaa? Mee magaalaa tana keessa jiratanii magaalaa tana keessa jawaadeen magaalaa keessaa Wallaahi caalaa beekee dhaamsa kaayee hin jiru. Karoorri isaa Caalaa maal bakka beektaa? isaatti taa'uu baannaan ni arkata giyaasaa. Karoorri isaa maal beektaa? Jawaadeen baadiyyaa na biraa galee zakkoon magaalaa tana keessa nan jiru. Ammaan isa godha. Na tuquu baannaan Hayaata keenya keessa galuu baannaan Maal irraa waan isa barbaada? Waa barbaada. takka irraa qabu. Caalaa maal Irraan irraa Dhimma qabu. walitti isin fide takka hin jiru warri isin lamaan. Bas ifiif barbaadu jira kaa. Eh? Ifiif barbaadu Ifiif jira. barbaadu jira kaa waan kana Zakkoo hunda. nakkootti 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 jira Dhugaadha. caalaan. Laa irraa gizee barbaade sana kanumaa irraa. Bar maali beektaa? Yaa zakkoo ammallee duraanillee siin barbaadaa jira naan jedhe. Waa. Odoo si harka ilkeen Yeroo si hedduu nyaadhaa. jechuun jira. Si Ilkeen amanuu si nyaadhaa. jechuudha. Reera kemmaa sin nyaatin eeda. Ilkee 30 inni deddeemuun tan. Hin gaafatu. Soddomni tan bareeda rafee. Meeqaan na hojii jira beektaa? Akka nuun nuun rafifne yaanee bareeda. Eh? Akka nuun Ilkee 90 na hojii jira. 30, 60. Quban qabu warri. Quban qabu. Maali Wal quban qabdu. Ah, yeroo bakka ta'a harka laa laa laa. Ilkee kun 70 ganama duuba jira. Obboleessa kiyya juwaateen niin jaaladha duraan du'a ja'a. Laa laa mooma nyaachisan na dhibee duraan. Maali wanni inni Akkasumatti ajaa'iba natti taate. Wanni nyaachise moo? Eegaa maali wanni nyaachise? Mishingaa fidee kaa baadiyyaarraa. Mishingaa sani gaa wanni. Mishingaa inni magaalarraa naanneessu baadiyyaarraa fuudhee fideef. Amma idaa tanaaf asa galenne. Idaa tanaaf mana deebi'e. Bara moo maal beektaa? Nyaati nyaadha jee. Waan ajaa'ibaatiin reefuun tana isin hin jee beekte. Maaliif waan sana isin hin yaa beektaa? Ati maal bitiin siin jeesa? Eenyu ammoo? Re'ee takka bitti geessisi. Yookiin hoolaa tokko gartee mee? Hoolaa tokko bitiin siin Aduu mushaan. Eda maaltu kan nama beektaa? Ansoolaa jira waan kaamee beektaa? Si kaamee bisa? Alaa kaa'eef. Sa'aa namni dubbatan hin jiru beekaa as keessatti. Inni dubbanne. Sa'aan kan nameef jira. Sa'a kan nameef jira Ati bakka. beektaa sanumaa qabatanii. Sanumaa Ati qabatanii. maaliin siin jee beektaa? Ta'affeeltu ni jirti. Eda maaliin siin jee beekte? Bakka ijoollee garaa jala kaayatee rafu sani waan Sa'a kana kana fuudhee garaa jala kaayatee siin kaayatee. jenne. Bakka. Kaayatee siin jee bara. Toonjarii garaa jala kaayatee bara. Akkasumatti itti dhufeen see Jawaadeenis wallee. Waan saniif Sumaa garaa jala kaayatee rafuuf. waaniin eda kannaa san kanneefin sa'aan dubbatin. Re'ee fidiifiin siin jee farda fidiifiin siin jee. Sigalee? Tanaaf kan isaa utaale jee waan isaa. Sanii miskiinni Bas silaa ifii galatoonfachuu rakkatee qaba silaayii. silaa ifii rakkatee nama rakkisuu baate Dhugaa. rakkoo ni jaa magaalaa keessa hin jirtu beeku. Hin jirtu wallah. Mee bakka dabbaa nagayaan qaa gootee itti shidattee biddeena shufuufi mee shafafillee Qalbii godhuu takkaan dandeessu. teessu. Dhiiftee Biddaan iddaaraaf. Isa afur qadaraa jala Tanaa kaayee. gurbaa ija gubu jirti. Eega. Sanuu isatti aansitee bar. Egaa ibiddaa wanni biddeena goosistuu fuu bare maal beektaa? Ilmaan keeti xiyyaa miti. itti dalagadhuudha. Itti dalagadhu nyaachisii yaada jedhamu kun. Abboo nama Akkas yoo taa'ee taate- Ani maaltu na dhibee jechuudha waan kana keessa ibiddaa kana keessa maaltu na gubee yaada jedhamu kana. Dhaleen qabuu waan xiyyaa. As keessatti maal beektaa? Arra bakka isiin silaa qooshaa jiiftee qooshaatti kan ta'e biddeen irra buufadhu jettuun sani. Odoon irraan qooshaa jiisee itti kannee inni irra buusee nurraan fokkotu. Hin fokkatu dhugaa. Maaliif nurraan fokkonne? Bilcheeffatu jirti. Ani adeera inni abbaa. Dhugaa. Rakkoon qabu. Hin qabu. Garuu isiin ayyadaan ayyadaa fi aduun otuma jaalatanii nama miitii tajaajila gartee Wallaahi akka gaarii. qooshaa dhooyitee Boodelmaan buusisuu namni deemtu namni nyaata kana nyaatu ijoollee isaatii xiyyaa miti teettuu fi Dhugaa. ati buusii gootee beeka. Sati waan. Silaa tasii taate hattaa Irratti. hulbata gootu sanillee Mm. harka isiitiin itti cirti. Irratti hurkitee. Harkallee afra Qooshaa amuruu bar harkallee afra amuruu fi Qooshaa dhooytullee gurbaa amuruun beekne murii jetteeni. Juwaadeen Bira teessee furmaatee akkan illee hin mursiifti bar fadhu. shunkurtaa. Muslaa isaatiif itti maxxanee jiraachuu jira malee juwaadeen hin fadhu furmaatee wayii zakkoo. saboo edaa wajji dhaloota kana Silaa fadhi muslaa isaatiif itti deemu jira malee. Wayyaa. wajji Zakkoo. dhaloonni gisee wajji dhaloota caale wajji gangaloonni gaafa wajji dhaloota caale sin danda'amu beeka. Sin danda'u bakkaa see qaba. Wallaahi sin danda'amu. Dhageessee? Zakkoo rage wayi siima. Ibidda si darba jee. Maaliif waan kana jaa beektaa? Jaartiin tawarraati. Jaartiin tawarraati. Dhagee tanarra wayi Garuu siima asirratti obboleessa. asirratti jaartiin tawarraati. Ana jibbitee warra kamiif taate? Warra tokko hin Tokko hin taatu. Dhagee jaartiin deemu narraa buusi dubbii jaartiin deemu juwaadeeni. Finfinnee dhiisee biraa Juwaadeen deema furmaatee hin jaalatu akkanumattuu. Maaliif itti maxxane muslaa isaa akka ilmaan kana guddiftuuf silaa jaalate ilmoo sun waa kalaqaan baatee waa beekamaa baafamtee arra ilmoo sanni hadoodaa fi silaa irraa dhaluu dhugumaan qabaate maaliif irraa dhaluun fadhini ilmaanuu kana hanaa guddiftuu jechuuf itti maxxane malee silaa warra isaatii wajjin nagee fichisiisa sii wajjin nagee fichisiisa nagee dhufa dantaasiitii ilmaan guddannaa gaggeessuuf deema furmaatee furmaateen ammoo xiqqasho bayyanachuuf jirti yoo arra fiidiyoo tana laali furmaatee Dhaggeeffadhu as keessa waa Haa hedduu sii dabra bayyanattu. waa hedduu sii dabra. Haa Namni bayyanattu. obboleessa hin ta'in ilmoo isaatiifis ta'uu hin danda'u. Hin Bakka ta'u. galtuun qabdu. Hin ta'u. Juwaateen tana hunda muslaa asaati. Ee Wallaaleetiin siifi inni qubni kun murtee isa geessan usa kana kara tokko kara geessu hin qabdu. karri geessu hin jiru. Furmaatee tana gidduutti geemirra taphachuu jira inni. Ani garuu wanni takka wanni inni asitti ifatti Ati ammoo isiin yoo maallaqaan si dhuftee hin heerumin. Eenyu firii waan ta'a. Ee hin fuudhin isii. saboo idaanii jaalatta. Eenyu ammoo? Khalaas. Akka jette boo maal itti godhaa hin heerumaa Inni jetta gisee kana. du'e. Arrabsa jirti Hin bara. dhaalachuufi. Lala. Hin jiru kana. Silaa zakkoon nan fudhatte. Dhiifama wajjin yoo du'e ka silaa dhaalmaa qabu anaa miree an badala dhiise dhiise. Yaadifteer taa'e. Dhiise immoo. Biraa isa wajjin dhagaa kana ciisaa. Ammoo bakka isaa isii dhaali ijoollee teenya hin dhiisu. Ijoollee Amma amma ijoollee fudhadhu haa. Isii Ammaatu kabeessa jigdi Maaliif ijoollee hin Maal jaa? keeti? Maaliif hin jaa? Ijoollee argatu kaa. Maali Laa, adeerri hin argatu jiru? ilmaan. Mana qabaa. Adeerri hin jiru. Mataa keessa gaddaa guddisa ijoollee. Intoo inni kas Hin ta'u. Hin ta'u ta ijoollee anuutti anuusitti hin dhiisu Jiraachuu ijoollee. fadhaara. Maali? Anuu sitti Maali dhiisuu beektaa rakkoon? ijoollee. Waan kana beekne nama lafa wal ta'etu muka hojii koraasanii beekte Dhugaa. yoo inni du'e adeerri dhaaluun dirqama. Dirqama sirra jira. Dirqamaa miree Ati siin dhaalin badala ilmaan ana fudhadhu silaa malee. dhaalu sanii obboleessa rabbiiti halaala wal jaalala wal kabanya ati dhaali ijoollee teenya immoo Deema cinaa akkaan taatu akka malee hin Ilaa taatu deemchinaa dhaqinaa teesse. Ijoollee fudhadhaa maa. Eh, Ijoolleen fuudhiiti ati gal. Zakkoon ijoollee Maaliif irraa waan kana haja malee jaa? isii irraa hajaa miti. Maaliif Ati waan kana sammuu jaa? isii hin fuudhin. Awwa jawaadee hirriba dhoof gaazanii meessi waara kana. Jawaadee maali yoo? Akka kaantu gurbaan Jawaada takka Jawaada wannummaan jawaada. Jawaadeen dhimma furmaatee irraa qabu obbo Kun Barafarsaa billee godhuu qabnaa ramma. Bara amma gisee akkana tafannifame. Muslaasaatiif itti deemu jira. Wallahi garaana nyaata. Garaana nyaata. Ani samma isii garaana nyaata Giseen isii ijoollee tana niin fuudhaa si jalaa giseen yoo akka tasaa inni du'ee rabbii biraa dheereessu. Maqaa kiyyaa maaliif waan sodaatu? Rabbi haa jiraachisu bomba Yoo jiraatu dhaalte tirsaa hin taane. ijoollee san namni kannuu danda'u. Ana malee hin jiru beeku. Hin jiru abbaa fadheef. Laa itti aanaan atumaa bara. Eh? Itti aanaan as keessatti atuma. Itti aanaa harbii Isitti naanu bezzakkoon ilmaanitti Haa yaadu malee. isin baanu ilmaanitti hin baanaa. Ijoollee teenyatti hin aana malee Eegaa. muraa mataa kiyya abadan. Tayisii maaltu walitti Sigalee? isin dee'u? Isin duraanis wayii walitti qabdanii Eenyu nuti egaa? isin Akkana warri jirti bira baatee viidiyoon laalle. barra Oromoo jette Akkamiin beektaa? sitti godhaa hin seeruma atoo akkamitti gootaa jullattii tana fuuta. Oromoo jette Amma beektaa? afurtamii achi jirti Sangaa umriin. jaalattu roosite Oromoo jaalattu jette beektaa? roosite. Jaalattu leen fuudhin. Akka daddawaniiti ookuwaa eegeen qabu aannanis hin qabu. Akkana jedhii Osoo keessaa fadhanii. Akkana jedhii bitatan duba akira. Maaliifi abbaa horii san gurguru Amilee caccabsanii waan san fudhatuuf. Waan san fudhachuu. Siifi mammaa Wallee egaa keessatti jaalatee fakkaatanii Okay, okay, jaalatee okay. ta'uu roota Asirratti- wallee arrabni qabsoon teenya Itti fufa. itti fufa inshaallah waan takka hin sodaatinaa. Karuma hallattu itti fufaa'u karuma halleenu Maaliif? itti boo deebi'aa hin qabu karaa tokkotti. Maaliifi yoo ati xiqqishollee suukanniin gara isaanawuu su keessa dhufte anatti illee himuu sodaatte obboleessa keessatti himadhu. Zakkoon taphatin Ani si beeka. Ani kun mee namni kana jijjiiru kun eenyu? Ijoolleen fuudhee jettee. Eenyu? Egaa sanattis beekamaan. Tafuudhaatii miti mataas ijaan mataa isaatiin nagee baakan eda rabbiin adnu harka keenyaa baasee nagiyaan gabbe amma bayyana qabu barbasa basaa haasa'u jira. Bara bira Hin suuraa bayyananne. bira suuraa kaaniiti. Duraanis naa bira hin jirre barsiisu. Hin bayyananne. Isii kophaa erga gadee Ani tun eenyu wajjin hin jira.